Dura dursoo suuraan tun suuratul Macaarij je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 44, lakkooysi isiidha 70. Isiin eega suuratul Haaqqoodhatii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Sa'ala saa'ilun, namni gaafataan tokko takkaa kadhataan tokko azaabni Rabbirraa isatti bu'uu gaafatee takkaa kadhatee jira. Inni azaabni itti bu'uu kadhate sun namicha tokko kan Nadr ibn al-Haaris je'amu. Wanni inni je'ee kadhate: "Yaa Rabbi, yoo wanni Muhammad je'u dhugaa taate, dhagaa sami'ii nutti roobsi takkaa buusi, nu fixi" je'eeti kadhate. بعذاب واقع للكافرين، azaaba warra kafaretti bu'uudhaa taa'u akka Rabbiin daddafee ammuma isatti buusu kadhate. ليس له دافع، kan namni azaaba kuffaaratti bu'u san isaanirraa deebisuu dandayu takkaa deebisu hin jirre. من الله ذي المعارج، azaaba Rabbii samii uumerraa isaanitti bu'u. تعرج الملائكة والروح إليه، kan karaa saniin malaayikotaa fi mataan isaanii Jibriil kan Ruux je'amu gara isaa lafarraa ol bayan, bakka ajajni Rabbii itti bu'u, kan achirraa gara lafaa gabbu'u gayu'u jecha sun sami'i. Duuba Rabbii samii malaayikan galtu kophaa isaa uumerraayi azaabni kuffaaratti dhufa takkaa bu'a. في يوم كان مقداره 50,000 سنة، guyyaa qiyaama'aa keessa isaanitti bu'a. Kan dheerinni isaa, dheerinni guyyaa qiyaama'aa, gara orma kuffaaratiin yoo laalan bara 50,000tti qixxaayu, waan cinqiin isaanitti heddommaatuuf. Ammoo gara orma mu'minaatiin yoo laalan guyyaan qiyaama'aa gabaaba. Tanaaf jecha namni azaabni Rabbii asitti itti bu'uu kadhatu sun azaaba jabaa guyyaa dheera'aatitu isa eeggataa hin jarjarin. فاصبر صبرا جميلا. Tanaaf jecha yaa ergamaa kiyya Muhammad, nama azaaba natti buusi takkaa nutti buusi siin je'u sanitti hin aarinii, obsa gaarii bareedaa obsi, kan aarri keessan jirre obsi. Waan Rabbiin kee isaan godhu'uu taa'u eegi, azaaba jabaa isaan mudatan argu'uuf teessa. إنهم يرونه بعيدا، ormi kuffaaraa kan azaaba barbaadu sun azaabni isaan barbaadan sun waan isaanirraa fagoo jiru tayuu yaadan takkaaseyan, waan daddafee isaanitti hin buune tayuu seyan takkaa yaadan. ونراه قريبا، ammoo nuti akka azaabni isaanitti bu'uudhaa taa'u sun dhiyoo ta'e beeyna takkaayuu garra. يوم تكون السماء كالمهل، guyyaan azaabni isaanitti bu'uudhaa taa'u guyyaa samiin bayxee yaatu akka rasaasa baqetti. Watakuunu aljibaalu kal'ihn, guyyaa gaarotiin akka suufa iddamee taatee laafattu tan qilleensi fuudhee azooru. Walaa yas'alu hamiimun hamiima, gaafas aalin aaliidhaa naatee maal taate jettee hin gaafattu, firri firan gaafatu, waan namuu cinqiin isatti buute yaa Rabbi na baasi malee, na baasii malee nama biraa isa irraanfachiiftuuf jecha, kan mataa ifii malee nama biraa hin mil'anne. Yubassaruunahum, gaafas achitti aalin yookaa firri wal arganiiti walitti qabamanii wal beekanii haa tayuu wal hin dubbisan. Yawaddu almujrimu, gaafas kuffaarri cinqiin itti jabaatuu keessa wanni hawwuuf, law yaftadii min cadaabi yawmi idhin, odoo azaaba guyyaa qiyaama'aa sanirraa if bitee, bibaniihi, ilmaan isaatin, wa saaxibatihi, ammallee jaartii isaatin, wa akhiihi, ammallee obboleessa isaatin, wa fasiilatihi allatii tu'wiih, ammallee lammii takkaa gosa isaa tan isa ifitti qabdu hunda kennee odoo if baase. Waman fil ardi jamiica, ammallee odoo namni addunyaarra jiru hundi kan isaa tayee mara isaanii kennee if bitee. Summa yunjiihi, duuba waan dubbanne san hunda kennuun kan najaa isa baaftu takka isa bittu taate silaa ni jaalata takka ni hawwaaf. Kallaa, lakkii, isa hin bittu, hin hawwiniif. Innahaa ladhaa, ibiddi kuffaaraaf qophaaye sun ibidda jabaa hamaadha. Nazzaacatan, ibiddi sun irraa luqqisa takka kaasa. Lishawaa, gogaa mata'aa takkaa gogaa qaamaa hunda, gogaa qaama hundaa gubee fixee ammas hogguma san deebi'ee mayra, akka warri ibiddaa sun laalaa argu jecha'aaf. Tad'uu man adbara watawallaa, ibiddi sun nama diinaa rabbirraa gara gale ifitti isa yaamti nyaatu'u jecha, gama kiyya koottu jettee, kan hoggaa inni dhufe qabdee waadditu. Wajamaca fa'aw'a, namni isiin akkas gootu sun nama diinirraa gara galee horii walitti qabee meeshaa keessa kaayee irra taa'u, kan haqa irraa hin baafne, haqa namaa tayuu haqa rabbii tayuu, kan horii isaa keessa jiru hin kennine. Innal insaana khuliqa haluuca, dhagaya, ilmi namaa haala hamaa qaba kan haluucaa je'amu. Haluucaa jechuun kan qalbiin isaa gad hin teenye jechuu, kan obsa hin qabne, bololaa doyin waa harkaan baane. Tanaaf jecha irra hedduun namaa idaa massahu sharru jazuucaa, hoggaa wanni hamtuun isa tuyxe sabrii takkaa obsa dhabeeti maraata, kan waan kana rabbumaatu natti fidee isumaatu na furaa hin yaanne. وإذا مسه الخير منوعا, Ammoo yoo wanni gaarin isa tuyxe horii argatee takkaa waa barate nama dhoowwata. Haqa Rabbiiti irraa baasuu dida, karaa haqaa nama barsiisuu dida. Haalli ilma namaa akkasi. Illa almusalliin, yoo warra Rabbitti amane taate malee isaan akkasii miti. Alladhiina hum calaa salaatihim daa'imuun, warri Rabbitti amane sun warra salaata isaanii hin dhiifne. والذين في أموالهم حق معلوم، إسان warra horii isaanii keessa hayni beekamaan jiru sun zaka'a takkaa sadaqa'a, للسائل nama waa kadhatuuf, والمحروم nama naman kadhanneef, kan namni dureessasee waa hin kennineefille'ee horii isarraa waa kennu. والذين يصدقون بيوم الدين، ammallee isaan warra guyyaa qiyaama'aa dhugoomsu, kan ni dhufaa yaadu waan isa keessa jiru wajji. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، isaan warra azaaba Rabbii isaanii sodaatu, kan isa soda'aaf waan hamtuu dhiisanii waan gaarii dalagan. إن عذاب ربهم غير مأمون، azaabni Rabbii isaanii kan amanamuu miti, odoo ibaadaa keessatti akkaan jabaatanille'e. Tanaaf jecha wanni barbaadamu azaaba Rabbii sodaata'aa rahmata isaa kajeelu haa tayu. Hoggaa fayyaa qaban sodaan azaabaa nama injifattee, hoggaa fayyaa dhaban rahmata Rabbii kajeelun nama injifatu'uutu gaari'i. والذين هم لفروجهم حافظون، ammas warri tolaan warra bakka qaanyi'ii if eegu takka bakka dhalaniin if tiisu, kan gumnaa takka zinaa hin dalayn jechu, dhalaa tayuu dhiira tayuu. إلا على أزواجهم، yoo jaarsaa jaartii taate malee, jaarsaa jaartin walitti dhufuu taate malee, أو ما ملكت أيمانهم takkaa zamana gabri jiraatuu ture gabritti isaanitti ida'amuu yoo taate malee. Jaarti'ii fi gabrittiin akka tokko. فإنهم غير ملومين، isaan waan sanirratti hin zigaalaman, takkaayuu maa dalaydan je'anii isaan hin qaban. Rabbiitu waan dubbanne san karaa isaanii godhe. فمن ابتغى وراء ذلك، ammoo namni waan Rabbiin karaa takkaa halaal isaanii godhe dhiisee waan biraa barbaade, kan haraamitti dabree zinaa godhe, فأولئك هم العادون، isaan warra wasanaa baye, kan waan isaaniif gayu dhiisee waan isaaniif hin geenyetti tarkaanfatu ni qixaaxaman. Namni jaartii isaa dhiisee takkaa isii gulanteeffate dhiisee dhalaa biraa barbaadu, takkaa dhalaan jaarsa ifii dhirsa ifii dhiiftee dhiira biraa barbaaddu, akkasuma dhiirti dhalaa Rabbi halaal isaaniif godhe dhiiftee dhiira akka ifii barbaaddu, warra karaa Rabbirraa bayee qixaaxamu'uuf taa'an. والذين هم لأماناتهم وعهدهم أمس ور tolaan warra amaana'aa fi baallama isaanii hunda راعون eegu kanneen amaanaa Rabbii kan akka salaataa faa ammallee amaanaa namaa tan akka waan isaan bira kaayatanii faa akkasuma baallama Rabbiif takkaa namaaf seenaniin guutanii dhaabbatan. والذين هم بشهاداتهم قائمون ammas warri tolaan warra ragaa isaanitiin dhaabbatu kan waan arge dhoysuu dhabee misikkirii namaa bayu yookaa ragaa namaa tayu. والذين هم على صلاتهم يحافظون ammas isaan warra salaata isaanii shanan tiifatee waytii is'ii keessatti guutee salaatu. أولئك warri waan dubbanneen beekaman kan zakaa takkaa sadaqaa baafatu warri guyyaa qiyaama'atti aman warri azaaba Rabbii sodaatu warri gumnumma irraa if eegu warri amaanaa ifii tiisu kan baallama guutu kan waan argeen ragaa bayu warri salaata shanan guutee salaatu isaan warra milkaaye warra jannataati fi jannaatin mukramuun jannata keessatti waan fedhan hundaan guddifaman. فما للذين كفروا قبلك مهطعين si maaliif ormi kuffaaraa hoggaa hunda gara kee laala kan sirraa ija gad hin qabanne عن اليمين وعن الشمال kan mirgaa bitaa keetin silaalan عزين jamaacaa takkaa tuuta tuutan. Wanni ormi kuffaaraa sun je'u yoo ormi mu'minaa jannata seene nuutu isaan dura jannata seena waliin je'an qishna'aaf jecha. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisu'uu jecha akki je'e أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم si ormi kuffaaraa sun jannata qanani'ii seensifamuu kajeelanii? Kallaa, lakkii, hin kajeelin. Kajeelu irraa haa dhaabbatanii karaa jannatarra hin jiranii. Uumamne jecha'aaf kan dalagaa jannataa hin dalayne jannata hin seenanii. إنا خلقناهم مما يعلمون nuti waan isaan beekanirraa isaan uumne akkuma nama biraa waan sanirraa uumne sun bishaan dhala'aa dhiirarraa bayu kan garaa haadhaa keessatti ilmoo tayu. Duuba bishaan sun waan fokkattuu furrii fakkaattu xuri'ii akkamitti bishaan sanirraa dhalatuu qofaan jannata seenuu kajeelan? Wanni jannata seenaniin eega bishaan xurii sanirraa uumamanii Rabbitti amananii if xahaarsu'u. Akkamiin odoo amananii if hin xahaarsin bishaan xurii sanirraa uumamuu qofaan jannata seenuu kajeelan? Hin kajeelin jechu. Namni jannata Rabbii fedhu amanee Rabbi haa sodaatu hoggaasan jannata Rabbii argata. فلا أقسم برب المشارق والمغارب. Rabbii gara bayaati fi gara dhiyaa hunda uumen kakadhe bakka wanni akka adu'uu ji'aa urji'ii faan baatee dhiitun takkaa lixxuun takkaa seentun kakadhe innaa laqaadiruuna calaa an nubaddila khayran minhum nuti orma kuffaaraa san dhabamsiifnee takkaa deemsifnee warra isaanirra caalu kan rabbitti amanee jannata seenuu haqa godhatu fiduu yookaa uumuu dandeenya. Wamaa naxnu bimasbuuqiin nuti waan sanirraa hin dadhabnu, wanni nu dadhabsiisu hin jiru. Fadharhum tanaaf jecha ati orma kuffaaraa san itti dhiisi, yakhuuduu wayalcabuu haa badii isaanii keessa dabranii taphatanii, hattaa yulaaquu yawmahum alladhii yuucaduun hanga guyyaa isaanii kan isa keessatti azzabaman qunnamanitti, guyyaa rabbiin isaanii qabe sun guyyaa qiyaama'aati. Yawma yakhrujuuna min al-ajdaasi siraa'a guyyaa daddafanii qabri'ii bayan dirree qiyaama'aa dhaabbatu'u jecha. Ka'annahum ilaa nusubin yuufiduun akka waan baandiraa yookaa alaabaa dhaabamte tuqu'uu takkaa bira gayu'uu ori'anitti hoggaa qabri'ii bayan gara dirree qiyaama'aa tan namni hundi itti wal gayu sanitti ori'an. Khooshi'atan absaaruhum kan ijji isaanii saalfattu takkaa qaanfattu waan balleessite beeytii. Tarhaquhum zilla kan xiqqeenyi isaanirraa mul'atu. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون guyyaan sun guyyaa akka kuffaarri sun isa keessatti qixaaxamu isaanii qabne isaan qixaan'aa itti dhiisi.